ሰላም ሀገሬ ልጆች ሁላችሁም ሰላም ናችሁ? ሰላማችሁ ብዝት ትበልልኝ። ዛሬ ጉድ ሆንኩብኝ። እይታችሁ ሞቼ ነበር ዛሬ። አልሐምዱሊላህ በህይወት ተርፌያለሁ። እናንተ ይጠቅማል ብዬ ነው። ወላሂ ከጠዋቱ ተነስቼ ማንም ሳያቀኝ ሞቼ ነበር። ወይኔ በላቸው። እየተኮስኩ ያለው እንዳለ በቃ እሳት ተለኮሰ። ምንድነው ብዬ ሳየው ይሄው እሳት፣ ወላሂ እሳት ወጣ። ማብራቱ ቦታ ቶሎ ዘግቼ ሮጬ ውሃ ቀርብ ስለነበረ ሮጬ ነበር የመለጥኩት። አልሐምዱሊላህ ተጠንቀቁ፣ ጠብቁ ልላችሁ ፈልጌ ነው። ይሄ ውሃ እንዳለ አጠገቤ ላይ ስላለ እንደዚህ አድርጌ ነው ተረፍኩት። ወላሂ እሳት ነበር የተለኮሰው። እሳት ወይኔ ዛሬ ወላሂ እየለቀስኩ ነበር። አልሐምዱሊላህ ወልደ ተርፌያለሁ። እሺ ሁላችሁም ተጠንቀቁ። ሽታ ምናምን ካለ አትተኩሱ። ከዋያ ሽታ ካለ አይተኩሱ። ربنا ما هيكون جنبه يرو أما كان هماتان نفان جرت سينا جرام جرا يسافو جولك نهارا وفتني أبنا بيجي كلا سمجتا سنكيس رفتني بدك أنا كيس جاف أبته هدول فاتا أنا وكين يوم كيف يلا تعيشني هذا رزاق أنا كيستي وقت مكيف هينك أمني دوجرا ورسوتوا يوكين كيرا ما أنا برا بلوكو دوجرا مكيف هينك أبني أشكتي أرمنا أشت أول تيم ورمنا في جاني كيس بولاني جرام والله ألفات يروح ما تجيروه أكن باهي ألفات بيارا باغنا كيس يجول بيارا باغنا كيس هو باي قرر ويجل كبنا ويجل أكا sila hundaan biyya namaa kana keessa qabbanuma irra filatamaa dhalee yaadaan hoo'i biyya kana mudhii nama kutaa hoo'i biyya kana hamilee nama cabsa hoo'i biyya kana ufirrumaayyuu bahii kalas lubbuun kan kee kanarraayyuu si baasa jechuudha. Rabbiin nama haatisu akkasuma yeroo ammaa kana keessatti ijoolleen warroonni silaafuuyyuu kaharabaadhaan dalannaahu ittiin kannasnu kaharabaadha ka ittiin miicinu kaharabaa yookiin elektirikiidha hatta silkii chaarjerii keenya chaarjeeffannu irratti of eeggannoo godhachuu qabaanne jechuudha. وفيقنو هدو برباجيسا سلكي كيسان وما يوكي براحف وكا كيسي وجدتني رب من ميغا سنين اللي رافيقا سلكي ما كيسان كيسي چارجر ركيتنو يو وفيقنو چمسا وفيقنو ركيتني الرفنا يو اتفايدمتني اللي يجو چارجر ركاتني سلكي كيسان فايدمنا يرو هو آكنا ونمهند واجه چولا مالي في هو انا واحماتي في مانا كيستي وانا كاربا راندلو كالتريكي راندلو كوني هدو الفاتح ربنا ما هايقو akkasuma yeroo gaazii qabsiiftanii yeroo uffata miicitanii yeroo waa kannastan keessaa huyyuu maashina manaan kannasaniin beektan jedhe yaada haanni isaa yookiin tushaan isaa kan jechuu elektirikiin keessa deemu lafarra deema jechuudha. Of eeggannoo godhaa yeroo sanitti irraa fagaadhaatiin seeraadhaan jechuudha. Seeraadha of eeggaa rabbi isin haa eegu. Keessaa ijoolleen ta'enna haarawa biyyaarraa dhufaa jirtan kuni amma akkaataan biyyiin itti jirtullee hedduu ulfaata waan ta'eef har'a waan keefu of eeggannoo godhaa yoo guuffate tokkos ta'u of eeggannoo godhaa. Rabbiin nama haa eegu. Rabbiin nama haa eegu hin ulfaata jechuudha. Kaawwiyyaan ittiin tokkumnu kun jechuudha hoo'i alaa yoo dabale sa'aatii 24 dhaabbatee tokkoste sa'aatii 2 sa'a sanirra dhaabbatee yoo tokkostu ta'e dhoowuu danda'a jechuudha hoo'arraa jechuudha. Kanaafi rabbiin nama haa eegu isinillee haga danda'eedhaan of eegaa jechuu barbaadeeti. Rabbiin nu haa eegu hunduma kennaayyuu hundi kennaayyuu biyya namaa keessa gola namaa keessa jirra ka ittiin dalannu karabaadha in ulfaata jechuudha. Kana jechuudhaafi isinillee haga danda'eedhaan yeroo ho'aa kana ofirra xiyyeeffadha jechuudha. Silkii keessa waa laalaatiin silkii keessaniin jechuudha. Silkii keessanii waa jana silkii keessaniidhaan bilbila naasaa silkii keessan diraama yookiin ijoollee laayifii jala takka bu'aa dhaggeeffataa hin dalaginaa jechuu barbaadetti. Yoo mana bareedaa yoo jirtan ta'e maa xiyyeeffannoon keessanii waan daladdasan irratti ta'uu qabaata jechuudha. Waan akka harabaadhaan dalagamu kan yoo ta'e waan kaanii dhiquu maalii kana ta'e ogura kaatanii laasaa daladdan homaa miti jechuudha. Garuu yeroo ho'aa kana rabbiin nu haa eegu isinillee haga danda'ameedhaan of eegaa. Lubbuun abbaan hi'een maalii guyyaa lama maaliin bultu mammaa soo itti yeroo dongoroo baadhe. Kanaaf rabbi nama haa eegu isinillee of eegaa. Uffata hoo tokkostan sirri xiyyeeffannoon keessan ka itti tokkostan jechuudha. Ofirraa fageessaatiin
irraa fagaadhaa gadandamee tokkotti tokkosaa yoo arabni kaarabaa yookiin elektirikii akkana godhi waan ifaadhaan dalawee akkana godhi isiniin jedhanii of irraa of duuba of qaban ta'e waan sanii hin godhinaa jechuu barbaade yoo barbaadde ofii haa godhattu yoo barbaadu baatte namatti haa yaabantu barbaadu baatte itti haadhistu lubbuun kee eenyu waliin ta'uu qabaata jechuudha lubbuun kan kee sadarkaa tokko ofirra jiraachuu qabaata si biratti jechuudha akkas obboleettii tiyyaa tanirra diqqoo fi tanirra guddoollee rabbi hunda keenya haa eegu isinillee akka danda'e of eegaa jechuu barbaadeeti maalidhaa fi rabbiin balaan taane namatti hin fidiniitiin osoo namni kawaata akka ta'e namni guyyuma lama forfaayilii si gurraacheffata guyyuma lama sirraa dubbata guyyuma lama waada dubbata wacaa achi booda reeffaan keetiif nama tallaa jabaasu hin jiru jechuu keessaafuu biyya arabaa keessatti ijoollee gola madaamiin keessaa dhuun yeroo rakkoo namni nu birmatu hin jiru akkuma beektan jechuudha nuti yeroo nu barbaadamnu yeroo dalagaati yeroo waan nurra barbaadan qofa barbaadamnu meeshaadha jechuudha meeshaa takka itti fayyadamta gaafa itti fayyadamtee geessite hanga gaafa itti fayyadamtuutti lafuma keettaa jechuudha quba isii hin qabdu nuti akkas jechuu barbaanneeti nu amma ilaalchi kenna amma ilaalchi maatii biyyarraallee haa ta'u ilaalchi biyya nama biyya ati keessa jirtu laa ta'u abbaa fedhe maan ta'e akka meeshaatti si ilaala jechuudha kanaaf lubbuun tee si biratti lakkoofsa tokkoffarra jiraachuu qabaatti eenyu olittuuyyuu lubbuu kan kee eeguu qabatta eenyu olittuuyyuu lubbuu kan kee jaalachuu qabatta eenyu olittuuyyuu lubbuu kan kee lakkoofsa tokkorra kaa'achuu qabatta abiibtiitiyya abbaa kana namni isin jedhu hin jiru yeroo ammaa kana wala dhala keetii wala haadha keetii wala abbaa keetii wala ilmoo keetii wala jaarsa keetii maafi ahad namni tokko bas hin qabu habiibti namni tokko guyyaa mana sirraa boohan yoo sin daganne jiraate ta'e haadha kan kee ilmoon keetu si dagatti dhugaa dubbachuudhaaf ilmoon keetu si dagatti namni sin daganne yoo jiraate haadha keeti sani alatti abbaa kana ide quba si qabu hin jiru jechuudha habiibti barri bara akiraa wayinatti fakkaate namni peestaali matee kala lubbuu ilma namaa peestaali nuyyuu yaani sadarkaa wayii qabdi jedhee yaada peestaali taaneera nu keessa ijoolleen biyya namaa gola namaa keessa jiru walla peestaali makalas lubbuun teenya peestaali duuteedhaan akkas taateedhaan akkas taate bas kanuma faayidaan kenna jechuudha kanaafi of eegaa rabbiin haa eegu sirriitti of eeggannoo godhaa deema waa hojjettanirra xiyyeeffannoo kenna lubbuu keessanirra xiyyeeffannoo kenna lubbuun tiyya fayyaa keetirra xiyyeeffannoo kenna habiibti tiyya maaltu si dhukkubaa eessaa fayyaa jirta eessaan dhukkubni sitti jira siif rabbi waliin beeka waan ta'eef yeroo dhawwaa yaalamtu yoo ta'e yeroo yaalamu akkasi furmaata waliin barbaadaa deemaa malee lubbuu teessan akka bilaashatti ilaalinaa jechuu barbaadeeti nagaan jiraadha horaa bulaa deebanaa isiniin jenna afaan oromooti turtii gaalee hizbii keenya nagaan jiraadha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu rabbiin haa teessu hunda keenyaayyuu